Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmiddin. Obboleeyyan kiyya kan biyya keessaa biyya alaa jirtan, Pirogiraama keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaa keenya kanarraan sanarratti ammas xiinxala Quraanaati. Xiinxala Quraanaa jechi nuti irraan ani isiniif qabadhee dhufee jecha fiihi jedhu. Jechi kun waa lama of keessaa qaba. Personal pronoun fi preposition of keessaa qaba. Fiihi ka jedhu kun preposition maxxantuudha. Hiin ichi sana immoo personal pronoun, maqaa bamaqa dhuunfaa agarsiiste jechuudha. In it jecha jedhu, fiihi jechi jedhu kun marraa 1675 Quraana keessatti deddeebi'ee dhufee jira jechuudha. Keessatti, icha keessatti kan jedhu kun, fiihi, fiihi, fiihi jechi jedhu kun marraa hangana dhufe jechuun akkasii. Warra Rabbiin qoma qabeef Rabbiin waa godhu. Xiinxala Quraanaa keenya kan jecha irraa asumatti irratti raawwannaa. Wabillaahi tawfiiq.